Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa guyyaan kun guyyaa gammachuuti, guyyaa ulfinnaati. Guyyaa uummanni musliimaa itti gammade yookaan ammoo shabaabni musliimaa, daa'iiwwan musliimaa, ustaaz musliimaa, ijoolleen yookaan ammoo yeroo ammaa TikTokii fi social media irra deemaa jiru oduu kana cabsuudhaan sheexana naasifnee guyyaa hawaasni musliimaa itti gammadeedha. Kana ilaalchisuudhaan ustaaz Gaaliin har'a ibsa gabaabduu nu kennanii kabajaan akka ilaaltanii isin affeerra. Falyatafaddal mashkuura. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dura dursoo kabajamtoota hayyoota musliimaa biyya kanaa sagantaa kana, sagantaa bareedaa, sagantaa araaraa kan Rabbi jaallatu, kan hawaasni keenya illee isinirraa eegu, dirqama keessan bahuuf jettanii yeroo keessan guddanii aarsaa kaffaltanii araara bareedduu amma ibsu deemnu kana irratti waliigaluu keenyaaf baay'ee ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jechaa. Itti aansuun hawaasni keenya sagalee kanaa fi suuraa kana dhaggeeffattan kan biyya keessaa fi alaa dhimma jidduu kana ustaaz lamaan, ustaazota sabni kun qabu, ustaazota biyyi kun qabu lamaan, ustaaz Jamaal Aliyyiitii fi ustaaz Injinar Gaalii Abbaaboor irraa ka'uudhaan miidiyaa irratti ol bahe, qilleensa irra bahe san nuti akka jaarsoliitti, jaarsolii gurguddoo kana qabannee, akka ustaazotaatti, akka alimootaatti, akka hayyootaatti dhimma kana miidiyaa hawaasaarraa lafatti gadi buusaa nutti kennadha jennaan jarrilleen nutti kennatanii dhimma kana isa biyya laallatus, isa majlisa laallatus, isa dhuunfaa laallatus hunduma isaatu isinitti kennanne jedhanii nutti kennatanii, jarrilleen haa galatoomanuu, isinillee nu galateeffadhaa jecha. Kan dhuunfaa keenyaa har'umaa'uu fixannee awfii walii jennee, wanni hafe yoo jiraate immoo isin immoo ilaalaati nutti muraa, murteessaa, waan sirraa'uu qabu sirreessaa nuun jedhanii, nutillee walii gallee fudhannee har'a jalqabnee jalqabaaf kunoo awfii jaraa isin agarsiisuu feena. Bi awfii irra deebi'aati kan baa walitti. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mariif marabbaadhaan wanni jalqabame wanni hundinuu ni bareeda malee wanni fokkisu hin jiru. Amma booda hawaasa keenyaaf ergaa nuti dabarsinu ka xumuraa maali? Namni kana booda ajandaa godhatanii miira hawaasaa waan dammaqsu dubbatan Rabbi sodaadha isinii jecha. Uummanni keenya uummata jaalalaa, uummata nageenyaati. Kanumaan xumurra isiniin jenna. Waan hafe abbaan keenya Ilaamee wanti inni jechuu barbaadu inni namni walitti bu'a. Walitti bu'a yeroo kamiin ilkaanii fi arrabni yeroo garii wal ciniinan. Wal ciniinanii fi sana booddee immoo takka arraba ilkaan biraa godaan, hidhii ilkaan biraa godaan takkaan agarra. Wal dhaannannaa. Qorichi lafa jira. Nutiin kun uummata kitaaba tokko qabu, uummata qiblaa tokko qabu, uummata Rabbii tokkicha qabu, uummata ergamaa Rabbiitti amanu. Isa gowwaan keenya asitti haa harkisu kana osoo sila harkisuu baate. Gowwaan maal nu keessaa dhalate jedhaan jiru. Eega dhalate utuu nurraa dhaabbate. Sila lachuu baate gaarii ture. Garuu immoo eega dhalate immoo gowwaa keenya nurraa dhaaba bakkuma hundattuu jechuun dhaamana dhaammadha. Nu biyya lama hin qabu. Biyya lama hin qabu. Ganda lama hin qabu. Ganda tokkichuma kana waliin qabna. Inni eessattuyyuu nu laaleessa waan ta'eef dhimma kana manguddootti kennatanii miti. Isin manguddoo keenya eegaa nama danuusaa isa keessaas, isa dhuunfaas, isa dubbatamu, isa hin dubbatamnes haasaannee bitannee walitti dhufnaa jechuudha. Amma assalaamu alaikum. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa islaamaa, hawaasa ulfaataa, hawaasa khayrii jaalatu, har'allee khayriif isin barbaanna. Masjida kana nu duubatti hin agartan, Masjidal Hudaa jedhama. Kaaree 400 irra jira. Bakki ijoolleen itti qaraatullee sanuma, masjidni dhiiraa fi dubartiillee haganuma keessa jira. Waan akkaan garaa nama nyaataati. Dura kanatti ka agartan kuni mana fincaaniiti. Sababa lafa dhabuutiin lafa haganaa tanarratti masjidaa madarasaa irratti ammootuu tajaajilamaa jira hawaasni islaamaa. Carraan ammootuu argame lafti tuni asiin qullaa jirti, lafti isin agartan tuni. Kaaree 400, asiinillee 200 bira jirti. Kara kaaree 600ti jechuu. Mallaqni isiin gaafatu taqriiban kara miliyoona 5ti. Kanaaf hawaasni islaamaa, namni ammootuu Rabbi waa si bira kaaheetiin hin jedhe, namni khayrii jaalattu, waan Rabbi si dandeessirraa kaaree takkallee yoo bitte, kaaree lamallee yoo ka bitu taate, harka keessan nuu diriirsaa, nu bira dhaabadhaa. Akkasuma kunoo asiin Sheek Abdusalaam Xaahirtu nu bira jira. Sheeka keenna shee ammootuu tamaamiin fagootti kama beeynu asumatti nu keessatti argamanii, Rabbi qabee nu keessa dhaabe, biyya keenyaarraa dhufaniitiin ammootu as jiranii. Isaanillee lafti tuni garaa nyaatte, masjida kanatti illee salaatanii akka itti hawaasni islaamaa masjida kana keessatti rakkatee jirullee arganii, isaanillee maal jedhanii, sheeynillee mee maal jettan? Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota warra sagaleen kun isin bira gahee, akkuma isiniin jedhame gartanii, bakkeen amma jirru godina Baalee, magaalaa Roobee, masjida Hudaa bira jirra jechuudha. Masjida Hudaa masjidni jedhamu kun kaaree 400 irra dhaabbate. Akkuma isin himan kana kaaree 400 irra dhaabbate. Naannoon kun kan argitan kuni kulliin isaanii uummata muslimaati. Masjida gartee irratti lafa kaaree 400 tanarratti bakkee madrasaaleen achi keessa, bakkee gartee masjida dhiiraatiif dubartiilleen as keessa. Wanni har'a isinii ibsuu deemnu, yoo ka garteetiin nu dhageeffattan taate, baarakallahu fiikum, gabayaa gartee Rabbii wajjin nagadadha isinin jechuu barbaanna. Waqfii dhaabbata ka gartanii gaafa isin dabartanillee isinii fi miizaan hasanaa keessanii keessa isinii oolu. Abbootii keessanillee, ka abbaan biraa dabrillee, abbaa keetiin iyyattee yoo bitte, lafti naannoo kanatti argamte amma kaaree 600, kaareen 600tu 5 miliyoona fi taqriiban waa gabaabdu jedhanii jiranii. Insha Allah waan kanarratti waan dandeessaniin hirmaadhaa. Yeroo gabaabdutti, insha Allahu ta'aalaa, dhimmi hedduu wanni amma gartee asirratti viidiyoo irratti isinii haasa'uu hin dandeenye waan nu ariifachiisu waan jiruuf, jiha akkanatti gartee amma isinii ishaaraa itti godhaa jirru kana keessatti waa hedduu waan jiraniif, laffiin tanarratti illee gartee yaadni adda addaa waan jiruuf, baarakallahu fiikum, masjida kana gartee lafa tana isaa bitaa bal'isaa. Diinii fi diinagdeen isinitti haa bal'attu, barakaan ilmaa fi gartee mootu ilmoo teessan haa seentu isiniin jenna. Bakka kanatti waqfii dalagadhaa isiniin jenna. Nam tokkochi odoo bitatee har'a masjida kanaaf gartee waqfii godhe, insha Allah ilaa qiyaami saa'a dachiin tun asirraan sochootu, miizaana gartee hasanaa keessanii keessa isinii oolti. Abbaa keetiin iyyattu, haadha teetiin iyyattu, hedduu wanni tun hin baratin gartanii waqfii waan taateef, addunyaa irratti gartee addunyaan islaamaa eega duri owqaafaan turte ilaa har'aatitti waqfiin gartee gadaa sahabaa, waqfiin Usmaan faa haga har'aa hojjetaa jira. Baarakallahu fiikum, waggaa garteetiin kumaa fi wayi kan lakkaa'essu kana akkasuma siillee hojjetaa. Hirmaadhu, gartee gabaa tana keessa oolaa isiniin jenna. Jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. An sheeka keenya Sheek Tamaamii dabarsaa. Sheek Tamaam, akkuma reefu isiniin jedhan keenya gartee biyya keenya irraa biyya keenya dhufa waan taateef irraa dhageettan, insha Allah. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ka obboleewwan keenya akkuma amma dhaaman kana, akkuma argitanii masjiidni kun agartanii ka xiqqashaa ta'uu isaatirraa ka ka'e, yoo seenaa isaa dhageenyu manatti salaataa turan. Warri naannoo kanaa gaafa bakka tanaayyuu hin argatin mana namaatitti salaataa turan. Masjiidni kun asiin, ollaan kun asiin, karaan kun gadi fagaataa, gamanaallee agartanii hin fagaataa, jidduun kun guutuun ummata muslimtootaati. Ummanni muslimtootaa nama hagana hin jedhamnetu jidduu kana jira. Har'a kaa magaalaa ni beeytanii, bakkiteen cufti agartanii, lafti agartanii goojjoo irra ijaarratanuu haga isiin qaaliidha. Kanaaf lafa bal'oon argatan. Amma kun Rabbi chaansii godhee walit qaceelchee lafti walit dhaabbattee jirti. Yoo amman argatin, lafti tun yoo jala dabarte, warri kun chaansii biraan qaban. Kanaaf agartanii daddafaatii hatantamatti waan amma agartanii kaa sheekoleen keenya nu dhaaman kana, namni Rabbiin agartanii kaa harka isaa keessa kaa'e nu ariifadhaa. Nama tokkoon nu bittanii, lamaan nu bittanii, sadihin nu bittanii, jama'aan nu bittanii, wanni barbaadamu sani osoo har'a harkaa qabaannee, boleewwan keenya kan as waliin dhaabbataa jirru, akkaataa agartee lafti itti jarjaraa jirtu, lafti har'a yoo agartee 5 miliyoona taate, ji'a tokko booda 6 miliyoona namaan jedhan, ji'a itti aanu booda waan akkasii namaan jedhan, akkana fiigu jirti. Kanaaf waan amma dubbanne kanallee booda irra dubbannee deebinee dubbachuuf waan nama saalfachiisuuf, amuma daddafaa nu ariifadhaa, waan kana nu godhaa isiniin jenna. Warri kun akka kajeellaa agartanii isaanii nu biraan gahanii zabanii dheeraa immootu agartanii gaafa Rabbi fedhe agartee taati farra asirra dhaabbannee dubbanne malee, osoo an bakka san jiruuyyuu agartanii waan kana iyyataa turanii. Kanaaf agartanii nu ariifadhaa isiniin jedhaa. Asirratti agartanii manguddoon nu dabalan yoo jiraatan nu haa dabalanii. Yaada kiyya asumatti gabaabsaa, nu daddafaa isiniin. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ani hawaasa jiraataa naannoo kanaa keessaa nama tokko. Akkasuma kunoo lakkoofsi akkaawuntii kennaallee as jira. Barakaa isinii haa godhu. Baankii hojii gamtaa Nigdi Baankiidha. 1000. 1000. 1000 54 31 76 60.